Nurraa ukaa. Haa kai nurraa Kan bai. nama biraa erge. Amma kai nurraa bai. Fadhu nama ergeeti. Mana yala waashin naa godhu. Wallaahi namoota erguu feetan ajjeeftan malee anumaatu bakka Aboo jiraachuuf yaanaa nuti Harkaan darban. Gurbaan kun bara kanuma miila akkana godhe akkasii lafa na darbee addunyaa na golgoloose. Ergaan inni Ibraan itti ergee akkas godhe san Naannisii qofa godhe. Ibraan jaartii isaallee wallaalchise. Muna. Ilmaan mana bacaan nama darbaa isin. Muna. Isin hunduu isaanirraa. Nama baasaa Nama dhiiga soo Nama mana nama dhufe dhuga dhuga wallaalleetiin bar nama mana nama dhufe akka akka nama jeessanii beeyna bar nuti. Nama dhiiga Aboo akka feetan na godhaa isin jechuu Takkaan jira. isaa amanaree mee hangam takkaan isaa amanaa. Waan takka yoo Akka mana ta'e kiyya fidi. siin gaafadhaan. Ee na gaafatta kalaas. Akkattiin gubbaa kanaas qaqqabu. Jora koon jira. Deemna usun jira. Aboo na ajjeesa. Mee usaame. Mee Nama mana nama dhufe. Harkaan darban. Inni kun manatti. Waan isu qoree irraanfattee ammaa usu qoree jira. Ammaa usu qoree jira. Wallaa isa waan takka illee dagatte. Dagatte waan hunda. Eega. Ati mana goomaa dhufte. Nagaya fin dhufe barta jira. Aboo ramadaanii dhufe dhugaasiiti wallaahi. Amma ramadaan mu dhufe kanaaf ati fayyaa barbaada dhufte moo? Sanii miti. Fayyaa ilaa umriitiin barbaadu dhufeen. Aboo rabbi sodaattu ilmaan keetii maal yaaddennaan? Duuba. Kafanii fi bilisomne ilmaan. Duuba ni haadha ammattan hoo. Ana amma xiyyaa dhiira akka ta'eeti rakkoon qabu. Ayyee. Ana amma dhiira akka ta'eeti rakkoon qabu. Akka akkamiin fayyifta haadha ammattan hoo. Akka feete haana gootu akka feete. Namatti ergetti akkas Akka gootu. Akka feete haana gootu. Akka feete haana gootu. Hayya irra deema kun ajjeesa. Aboo qaanyiidha aboo qaanyi haadha haadha Ahmad Seeqa dubbii qabu. haadha Ahmad Akka qaanyiidha. fedhan haana gootu bokka fedhan. Aboo haadha Ahmad qaanyiidha harka nama Kaameeraa darbin. kana narraa qaqqabi yoon seerkaa ba'ee tola darbee jabsi malee. Kaameeraa Anaa wanta lama waan ragaadha. Ragaaf gartee warra akka hin jirre bika hunda jechuudha. Deemii dhaqii jara kan hunda qaamaan bira nu dhageechaa jiran. Saniif kaameeraa Maalirra kaase malee. dhaabbateetiin maaliif si amana? Egaa Daliila ni qabdaa? na amani. Maalirra dhaabbadde? Walitti na amantu. Arraan booda Namni yoo guyyaa teeba arge namni guyyaa goofa arge halkan teeba dheessaa khayra jees khayra jees feetes khayra jees Maalirratti si amanaan? khayra kophee Daliila kophee qabda moo? bara mana keessa dhufe bara. Haadha Usa waan inni mugatee naaf beekan. Waan mugatee naaf beekan irraa usaa. Aboo micciir dhaqee. Isin illee jira kare. Ati kun boona guddaadha. Dhalaa wajjin mee maaliif Dhalaa dhalaa mirga guutuu qabdi mee isiin lallabuu naati amma. Ee mirga guutuu qabdi. Yeroo dhibba taate. Mee kaminta. Ee dhugaa afaan dubbadhu kun baran kana. Egaa afaan dubbadhu ni qabu bara. Afaan sanii gartee irraa Amanee barate. akkatti si amannu. Kakadhu wallahi billahi ganaa waan akkana. Isirii kakadhee isin jira waan akkasitti deemu wallahi billahi. Kalaas kakadhuuf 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 ammallee. Wallahi billahi. Wallahi billahi waan akkasitti deemu miti. Akka kabajuma ta'e Khalas, khalas. dhiisi jireessa. Eeyyoo kabajamtee jedhis wallahi billahi irra wanni amanu jira. Wallahi billahi hin beeku namni shirki dalagu. Anka kuusan Way naman. ajaa'ibaan na qabate waan. Saboo ati dubbii tana ba. Hay. Hangam takka Waan bu'aa barbaade dhufe yoo nama raachuu dhufes ammoo dirree anaa kaa'u. Him sun tuqu ili. Yoo ilmaan kiyya Tani amma dura. dhufes ammoo lafa alaa kaa'u. Tamma dura si godhataniifu akka ajaa'ibatti arra guddaa lafa si kaayeetiin si arrafadhan. Namni Isin araara hunda'u. deemu. Kalaas Isin hunda'u. Namni araara deemu. Manguddoo argachuu qabu. Manguddoo wali qabatee yookaan Manguddoo nama bira eegalu. Manguddoo biyya isaanii beektan baasii barbaaddi bu'aa barbaaddi. Ani imma lafa meeqaa keetiin makiinaa meeqaan bitatee dhufe jechuudha. Ee waan beekna bakka Sumaalee kana Biyya sana keessan dhageessa ilmaanii guddisa. Hara kaannis rakkoo meeqaa keessa jira jechuudha. Baasuma baaseetu namatti waa godhee nama fiduu hin danda'u jeetiin mataa kiyyaa fi ijoolluma xixiqqoo sana qabadhee keessa dhufe jechuudha. Xiqqoo midhaan hundi guddaadha. Ee ragaa xiqqeenyaaf bubbeen. Eewwa. Haadha sammin tana araaramaaf eega dhufte. Araaramaaf hin dhufeen. Yaa munaa yaa michuu bira dhaabbatin aan jiru. Kalaas gaamma harka nama hin darbinaa. Harka hin darbinaa. Aboo aboo. Haadha ammayyoo inni waa si godhe na qabatta. Anti dhiisuu dhiiga gadi situu akka qeerransaatti. Ee waa na qabatta kalaas. Ilma kaa dhufe. Amaara gaafa ta'u Taa'e mee taa'is teessaa taa'u manni mana rabbiiti. Jimaa keetis sabaan kaadhu. Ilma san kaadhu. Yaa hojii maa kiyya afaan hin qabu dura gartee hanqaa oduu waa'ee deemuuf sana gartee. Gabaabaa Harka afaan dhufu. gabaabaa yoo waan biraa taate beekna. Beekama isa micciir. Yaa buu miidhee. Akkam jirta yaa buu? Ani kun gocha hin taane sirra dalage. Sii fi maatii isaaniitti illee muraasa akka hin taane hin godhe. Isii fi gartee geela isii illee jechuudha. Obboleettii illee. Ammoo arraan tana dhufeetiin waa hundaa'u gartee waan gartee isin na xalabattan nan kafala. Isiniif hin godha. Haga qabda isin jechuudha. Gocha isaa isin dalagee arrammoo gaa nama hamaadha. Awwa sin ajjeese gaama. Oromoo. Aboo maal nama Uba ajjeesu? fi Namni akkanaa waan ajaa'u takka irraa muranii. Kun Arra siistama ajaa'ibni mana kana akka seenu. namatti dhufe boo. Kun siistama mana kana seentu. Rakkoon qabu baga Baga dhufte waan takka si taane godhu. Waan takka sin godhu alayyi. Waan takka na godhu. Ana Waan- yeroo fudhatuuti Nuti gaafata. Akkuma nama keessaa na baasanii magaalaa keessaa na baasanii moggaa na darban. Akkuma ati anaa inni akkas godhe darajaa hundarra na jala kuftee dhukkee hunda keessa na jala gangalattee na fayyifte sanittiin waa taatus anis sii jiraa biraadhaan mala. Eeyyuwa. Haye. Garuu immoo Hayyee. ati dhuguma saniini dhaabdee waan kana karaa kana Dhaabe. Karaa kana dhaabe. Namoonni fakkaataa maqaa keetiin dalagoo. Saniis goda hattuu hattuu beeka jedhan. Irra deemeetii waan jira waliin yaanee. Sirra ka maqaa keetiin dalaguun nama miidhu jira. Santu miidhu jiree. Aywa. Sanuu arra deemnee isaan baadilla. Waliin deemneeti waliin taanee isaan Ka baadilla. maqaa keetiin dalagu sana kam goota? Ni baadilla jee deemeetiin goda hattuu hattuu beekaa waan jedhan isin gartee beeka duraan gartee itti waliin hariiroo qabnu san tokko tokko isin garsiiseetiin isaan hundaa akka gartee isaan warri tokko fashaltu isaan godhan. Akka akkas taatu waadaan Hussein ta'e. Isin isin. Taayi taayi. Taayi kottu ol bee. Akkana laa. Achumaa ta'u narraa dhiisaa. Akkana laa. Dhiisi. Achumaa ta'u narraa dhiisaa. Sijaadaa sigaa seeraan fuudha. Namni shirkii dalagu rabbi si sodaatu. Sijaadaa sigaa seeraan fuudha. Dhiisi khalaas amma. Kun gaarii biraa. Yaa boo kan bitti irra taa'u ani kun si arku waggaa meeqa Awwa isa jedhee tattaa'u ni. Yaa boo Taayi taayi taayi. Aboo taa. Shakkii dhiisaa asi. Taayi bira. Dhiisi shakkii. Ragaa qabatamaan jechuudha. Ragaa qabatamaan yaa obboleettii dhiifama rabbi rabbi jee. Ziyaadu. Dhiifama gaa'o. A'aa. Aboo dhiifama yaa boo. Ziyaadu. Aboo dhiifama Kalaas dhiifama sii godhe kana kalaas. Aboo dhiifama yaa boo. Kalaas dhiifama sii godhe gaarii. Ammoo egaa Haadha. inni dhiifamaas. Hayyee galatoon. Mana Ulfaadha. kiyyan na dhufuu keetiifuu an asin na dhuftaa hojii eeyyaanne. Hayyee. Akka manatti si Harka eegu. keessaa qabdan hundi keessanuu. Laa telefoon. Yaa munaan Warra dhaabbata. si warra mana kana Haadha keessa amma jiru dhaabbatu. kaameeraan deemu harka ol keessaa qabdan. Haadhaan bar telefoonaan dubbiseeti. Harka ol keessaa Yaa qabdan. dubbadhaa gaanii. Haadhaan mat. Bar telefoonaan deeggartu dubbisee bar. Nuti Oromoodhaa bar qaama tokko. Halee telefoonaan Namni waan balleessi jira. Eeyyuwa. Hin jiru. Badii sana immoo egaa jibbeetiin badii sana keessa harka tolaatti si dhufe manatti si dhufe. Kana. Egaa Akkasitti rakkoon qabu. Nuti garuu haadhaan mat akka fayyifatu si jira. niin fayyisa. Fayyisaa ajaa'iba. Fayyifatu isaa. Naaf fayyisiidha. Ante biyyaa rakkoon qabdu. Haadha mati naaf fayyisa. Fayyaan qabaan isatti. Isaan hundaa naaf fayyisa. Haadha ammatii fi turiinaa immoo. Naaf fayyisaa isaan. Jaarsasii turiinaa hunda garagalcheetitti ergee ilaan ka mana bal'oo keessa jaarsa turiinaa sanillee nu gurgee beekadhu. Turiinaalleen amma gullaalu Imraanillee viidiyoo maratee ture durri wajji mana galfate. Durri wajji dhufee har'a gaafa haadha amma biratti haa deebitu malee. Yaani haati amma taa mana siin nuti dhufnu malee har'a beekadhu mana haadha ammatii fuudhee as fide. Nuti isii ilaalchaaf dhufne. Mucaan kunuugaa mana mana kiyyas beeka ka Imraanis beeka inni sirri Mana hunda akkan beeka. beeku sirri beekne jechuudha. Nuti turiinaa laaluudhaa dhufne. Ibraan mana galfatee jechuudha. Durri wajji mana galfate. Akka irra raawwate san irraanfateeti turiinaa dhufeetuma haadha ammatii mana hin jirre. Anaa mana hin jirre. Nuti mana dhiifne yaane. Sirraa duraanis sirreeffatee dhufee miree Kalma bishaan hojii fuudhee mana galfate. Fal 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 fal. Isii laallaa jennee dhufne. Fal fal. Dhugin bishaan saala Hin kennu. dhugu. Yaa boo haali duris. Bishaan biyya kun waan hai emee Moo waliin gallaafe. Haya haya tamam. Turiinaa laaluu dhufne nuti har'a. Hayyee. Mana mana sanii oonuu dhabdanii moo xawwaalumaas dhuftan isin? Akkas jirru eenyu isinii? Aboo mana saniis hin dhabne. Mucaan kun ammoo. Dayinee jira mana saniis hin dhabne. Mana kana yoo Ni beeka akka mucaan. akka beeku ni beeku. Mucaan ni beeka. Mana kan dayinee hin dhabne nuti. Ajaa'iba rabbiiti. Barbaada kiyya mucaa ittiin. Goda seennu goda seennee goda jinnii seennu yalaan baanu karaa uummata. Ajaa'iba ajaa'iba. Sanii laal amma. Uummata Naatu goda barbaada jinnii keessan irra seennu jira yalaan hunda. Namni Haya nama amma barbaadu biyya tokko amma irra Ibraanummaan ati nu qajeelchisisan manaa mana hin jiru. Nuti mana isaa taa'u jira. Anaa mucaa kana mucoota. Mukii waa waan jiraatu na Laaluu bishaan irraa dhufne laala. qabadhu. Waa takkaa minni. Ni beekan hordoftoonni waliin mucaa kanallee waliin nu harkaa jiran. Beekaa meeqanya habibi? Sagal. Sagalee. Kudhan iyyaa Okay. jira. Amma Hayyee. rakkoon qabu. Haadha amma akkamitti fayyiftaa tiyyaa bitee rakkoon qabdu. Haadha amma niin fayyisa akka ilmoo ilmoo nama fayyiftu isi fayyisan. Isii fi obboleettii isii illee. Amma immoo arraga dirree Ammoo ta'eetiin karaa irra jirtu kan amma nuuf an fayye achii laffaatee dhufuun keetu waan guddaa takka. Mee lafumaa irra deemee dhufe sana laala Namni godhee waan jira. fedhe gisee deemu waan fedhe hojjechuu gisee deemu. Naam. Gaara duuba dhaqa. Sana sa. Laffee Binaas akka lafeen bira dhumu. Itti karoora biraatiif dhufte. La. Jir. Ummata akka ta'e yaadde namoota dubbadha gaa jira. Akkamitti nama nama amantii irraa hin qabu. Atis gaazila kana akkatti amantii namaa dhabina. Arra silaa jaartii isaa abdee jaartii isaatii hojii dhufe abdii lafa sana narraa deemanii naman. Amma immoo akkaan itti amanu hin qabu nama fidanne ilmoo takka takka qabanne namni wayii deemu namni waan takka hin deemne yookaan ilmoo sanii achi na dhaban jeeti ilmoo harka qabatee dhufe. Nama ilmoo hin deemne namni tokko hin jiru namni kophaa akkanuma gaajee dhufe waan deemuun hin beeku. Amma Dhugaadha immoo namallee kun ijoolluma xiqqoo tanaan qabadhe dhufe. Garuu xiqqeenya illee qabdu dhagaa xiqqeenya bubbeen hin fuunee jedhan. Garuu galaana gartee taa'u galaana gartee deemuu kaasaa jedhan. Namoota gartee duraan gartee hojii dhaqi oomfii haasi goosan jedhanii jechuudha. Dhiibuu dadhabeetiin nama biyya isaanii beektanii egaa takkarraa lamallee gartee itti dubbadhee gartee an afachuu dadhabee hattaa jaartii jala isaa sanii qabadhee dhufe ni beektan jaartiin na bira jirtu. Ilmaan seenee manatti cufee ni jechuudha lafa deemtu lafa fagoo tana. Osoo jarra gaarii hojjette jaartiin gas gara baatu hin qabdu. Lafa fagoo ta deemee xiyyaaf dhugubaan ta'a. Hojiin ta'e udaan irra hojjetu udaan. Ee ajaa'ibadha. Udaan gubbachuun irra rakkoon qabdu. Hojumatti tana michina dhageessa. Hojumatti tana jaartii ishee hojii bitee kuttee jechuudha. Arraas ammoo namni jaartii keessa deebisuus dhalaa ee dhalaa jedha amala dhalaa dhalaa beeka jedhan. Isitti ergineetu isin tun akka jaartii keenya deebiftus inshaallah rabbi hojii abdii qaba. Dura garuu isii tana gara.